أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ور ربي سبحانه وتعالى دين ربيتي مرتيفتو ديسي مرتي بك برا برباد. ور مرتين اي بك برا بربادو خنرى ربي سبحانه وتعالى دبتو جرى دبا. خنرى دبتو جرى. مال جتو جرى ربي سبحانه ور خنا warra gartee diin rabbii kana sirnaan fudhachuu dide akka rabbiin subhaanahu wa ta'aala itti hime fudhachuu didee karaa biraa deemu kanarraa dubbachuu jira rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maal jee warra kanaan آيات دبرسنة خيست يوقو أتي عجدو مرتيست جبنا تك خناجر رجاسن دبت سوا مرتي أتي تقول سن جالتشو أبني يجوا ربين دبت ورسون توبة سانيتف ولو كتبنا عليهم أدو إسان الرت مرتيسنة تكاو دركم إسان الرت جونه توبة سانيتف يجوا توبة سانيتف إسان توبتنا يجوا راف أدو إسان الرت دركم جونه مال ummata munaafiqaa san baana warra gartee xaawuutatti himannaa barbaadu san baana warra shayxaanni haanu murteeysuu ta islaamaa tana hin barbaannuu warra ja'an san baana an iqtuluu anfusakum walajjeesa gariin keessan garii haajjeesuu odoo jenneen aw ikhrujuu min diyaarikum takkaa'u walbaasa ganda keeysanirraa walbaasa wal ari'a biyyarraa wal baasa odoo jenneeni tawbaa keeysaniif maa facaluuhu hin dalaganii je jarri kun illaa qaliilun minhum warra waa xiqqoo isaanirraa tahe male warra iimaanni keeysa jiru yoo rabbiin murtii jajjabdullee itti kanne numa dalagaa murtii jajjabduu kanaa tana odoon itti kanne tawbaan isaanii silaa tana ummata gartee xaaquuta barbaadu odoon islaaminaan jiru xaaquutaanin murteeffadhaa warra jiru kana silaa gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jeeni hin godhan. ولو أنهم فعلوا أصو إسان دلقني ما يوعظون به وانقر فمنين كان لكان خيرا لهم إساني في الروية والربين جاءون كان ودوغرني إساني في الروية وأشد تثبيتا دوبا قرتي إسان سبتشي سوداف حقا قرنمسي سودافيس خناتو سلا إساني في الرقاري لاجي إسان كان سبتشي قلبينيس sabattee taa'uudhaaf silaa ajaja rabbii guutuu fudhatanii itti dalaguutu isaaniif wayyaadhaa jedhuma. Wa'idan yoo qaalii teenya tana waan nuti dirqama goone kana tole jedhanii yoo ka fudhatan ta'an wa'idan yoo sanuu jechuu yoo sanuu yoo kana itti dalagan yoo sanuu jechuu yoo kana itti dalagan ta'an waan ajaja itti kannine لآتيناهم إسان ابن خننا من لدنا إفبرا أجرا عظيما سوابا قدار إسان ابن خننا جدما سوابا قدار إسان ابن خننا جد ولهديناهم إسان كجيل صراطا مستقيما خراك أجيلو إسان كجيل رب سبحانه وتعالى. ومن يطع الله سلا أكنا جي ربين خيس سانيه مجرى بالربين أمتخان خيس سانيه مجرى دوبا قرتي ارقى ربي عليه الصلاة والسلام إن من أمتي لرجالا الإيمان أثبت في قلوبهم من الجبال الرواسي. ربي ورخنا ربنا هاقول يا أبو ليكيا warra ummata kiyyarraa ni jira je warra iimaanni qalbii isaanii keessatti akka gaararra qalbii isaanii keessa gajjabaadha itti jabaadhaatu jira je warra sanirraa rabbi nu haa godhu duba. Gaara kanarra gartee iimaanaatu isaan keessa jabaadhaa jee duba. Kana jee duba. Si gale kanaa jee. Warra kana if bira illee waan gurguddaa kana kan naafii jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ولهديناهم إسان كجيلشنا صراطا مستقيما خرا كجيلوت اللي إسان كجيلشنا. يالا مال نخن آية خنرة yoo ati qaceeltuma barbaadde, tolina barbaadde, karaa Rabbiitti if kakaafte, Rabbiin qaceeltuma akkasii ida'u Rabbiin sun ayata kana nu hime duba. Yoo fi jallina keessa danqaraa keessa deema, aboo Rabbi nu haa qaceelchu jechaa oolummaa faayidaan qabu. Tawbattee yoo ati as deebite, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wala hadaynaahum siraatan mustaqiimaa, karaa qaceellaa isaan qaceelchinaa jee. Rabbi nu haa qaceelchu kana je. ومن يطع الله والرسول، نمني قالي ربي تيب قالي ارقى ربي قول وان جالتو في وان جلتي جبو خيست وان ربي رادول كيفي وان ربي انتججو خيست، فأولئك مع الذين أنعم الله، اللهم اجعلنا منهم يا رب. ورخنج ورقم ربي سنين قالي ربي تيب ارقى ربي قول ورخوا ورخمي وجه رجد وأحبتي في الله مع الذين ورغرتي أنعم الله عليهم ور ربي نسان ركنني وجه رجد ورسوا ورخم من النبيين أنبيو ترى تاك أنبيو ترى. يا ربي أنبيو ترى نقول وقالي ربي تي ورغما ربي تي قول الله يا أبو أمة خنا وجي تاتا جي بر ولافتو ستين فكاتين بر. يا سبحان الله. والصديقين ورد قاد بتو ولين تاتا جي دبا صديقوت ورخنا وجي تاتا جي والشهداء ورخرا ربي خيس وريقمي ولين تاتا جي دبا ورخرا ربي خيس وريقمي والصالحين ورققاري ولن تاتجدبه وحسن أولئك رفيقا. واتوليهم منكم قرته رفيقا أبو إساني وجن صاحبته واتولي جدبه. والله وكم قارنا وكم دنسانا جدبه. اللهم اجعلنا منهم يا رب. ربنا كرم فارس دبه. دو إرقى ربي عليه الصلاة والسلام مال دي عايشان ويتراو ديست ريا بخاري رت عايشان جت إرقى ربي تندقه ما من نبي يمرض إلا خير إلا خير بين الدنيا والآخرة. نبي تقول هندكم ستو ربي نسفل الجيس ملي جدو دنياتي في آخرة. وكان في شكواه التي قبض فيه دوا نكوبة قرتير قال ربي عليه الصلاة والسلام تدوئي خيست فأخذته بحة شديدة فنافة جبت تكقدير قال ربي عليه الصلاة والسلام فسمعته يقول قافدوا دي مسان إساء كان جون قال ربي عليه الصلاة والسلام مال جيه مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. إساء كان جون لقيت عائشة دو فعلمت أنه خير. يا أبو انت الفتنة جايباتي إرقام ربي دقا فلتي آخرة فلتي جرا أشرانا قلت تبقوني في النكنا. إرقى ربي مال جي حديث برا خيست يروني في دو اللهم في الرفيق الأعلى اللهم في الرفيق الأعلى اللهم في الرفيق الأعلى. ترى دي كان جيدو إيه قسي لبون كيسابات إرقى ربي عليه الصلاة والسلام. وهذه آخر كلامه يا إخوان جتش خساق بوداتي إرقى ربي عليه الصلاة والسلام جتش ساق بوداتي جتش إرقى ربي عليه الصلاة والسلام خبودة دبتي خانة دب ربي سبحانه وتعالى ربي ورخنا ربنا هاقول دبا. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam gurbaan tokko gara isaa dhufee, argaa Rabbi, maal jee? Yaa argamaa Rabbi, aboo ragaa beetiin jira, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru. Wa annaka rasuula Allah, ati ergaa Rabbiitii, ergaa ati gartee ergaa Rabbii ta'uu ragaan ba'a. Yoon ifin salaata shanan salaata, zakkaa kannadhe, horii kiyyarraa baatii Ramadaan soommane, may maaltu naa mala, maaltu naa wayya jennaan, faqaala rasuulullah sallallahu alayhi wasallam: من مات على هذا كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة هكذا، ونصب أصابعه ما لم يعق والديه. دوبا قلتي نمنهم namni gartee waajiba Rabbii kana dalage ambiyoota wajjin, warra siddiiqoota, warra shuhadaa wajjin, ونصب أصبعيه, qubasaa kana dhaabee maal je? ولم يعق والديه, namni haadhaa fi abbaasaa mataan jabaatin warra kanaa wajji ta'a jee. Duba si gale, duba kanaa waliin ta'a jee. Ammallee namni qare karaa Rabbii keessatti ayata 100 مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا جي، warra kanaa wajji ta'a jee. Ammallee nama naggaadee warra dhugaa dubbatu, nama amanama eenyu wajji ta'a jee? مع النبيين والصديقين والشهداء jee bar ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duba kana jee, duba warri kun warra waa akkam gaariidhaa jee. Maal jee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Warri jannataa wal harkan jee, fooqirraa fooqitti, akka gartee urjii sam dachii tana dhaabbattee urjii samii keessa jirtu ol gartanitti jee. Duba baharraa dhiyetti hangana sadarkaa isaanii wal dhabdi. Yaa ergaa Rabbii, sun eenyu? تلك منازل الأنبياء, bakka ambiyaati, ambiyaa malee nam tokko hin gahanii jedhanii gaafatan ergaa Rabbi. قال بلى, ee dhugaadha, bakki akkasii sun bakka ambiyaati. Ammoo والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين, dhiirti Rabbii isaanii dhugoomse, warra Rabbii isaanii dhugoomse, warra qaalii ergaa Rabbii isaanii godhan, warri kunis numa gahan jee. Duba warri kun ni gahaa jee bakka gartee ambiyaa sanitti jechuudha. Duba insha Allahu ta'ala nutillee liblubuma teenya tanaan achi hawwi dhaqaa. Duba Rabbiin achiin nu haa gahu. Rabbiin insha Allahu ta'ala qubsuma ambiyaa tana, ayata kana Rabbiin bakka ayata kana itti dubbate kana, yaa ikhwaan, aboo Rabbi warra kanarraa Rabbi nu haa godhu. Duba وحسن أولئك رفيقا kanarraa, أحبتي في الله, Rabbi warra kanarraa Rabbi nu haa godhu. Duba akkana وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله. Kun akkanatti Rabbiin ati dhugaa dubbachuu wajjin, waan xiqqoo tana dalagu wajjin, ummata gurguddaa kanaa wajji si godhuun kun tolo oolina Rabbi irraa ta'eef, nama Rabbiin irratti tolo oolina irratti tolo ooleetu harkataa jee. Rabbi nu irratti tola haa oolu. Kaatoo أحبتي في الله, Rabbi nu irratti tola haa oolu, tolo oolina Rabbi irraa ta'e jee kun. وكفى بالله عليما, Rabbiin beekaa ta'uudhaaf ni gahaa jee. Duba ahwaala gabrootansa, nama haqa gartee guddaa kana, waan guddaa tana, bakka sadarkaa guddaa tana harkatuudhaaf haqa godhatus Rabbiin beekaa ta'uu ni harka, keessa namaan nama harka kana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbi dhugoomse, خذوا حذركم, tika keessan qabadha, waan ifin tiisitan, meeshaa waraanaa gartee waan gartee qophooytaniin wayita jihaada gootan qabadha. Harka qullaa baatanii een dhumina gartee bilaashuma akkanatti deemuu tana dhoorkaadhaa beeke. Hiriirallee baatu harka qullaa baateetu dhumteetu mareef lakkaa'u gaarii miti. Si gala amma? Aboo si galuu jiraa miti? Maal jenne? خذوا حذركم, bakka deemtutti tika kee qabachuudha jechuudha. Ma bakka biyya teenya sun fatti bakka gabbaatu suma dharbiyyan akka bishaan sirra raphanitti xiyyitii sana sirra biyyan harka qullatti gabbaataa bakka akkasiisan. Biyyiti amma gaa biyyittii dimokiraasii biyya gartee ammaa laatu waan takka isin godhan, nama gartee si tuquu miti, si eeganii, nama si tuqu sirraa hoo eegan taasisu. Laal, tajjii teenya sun si darbiyyiti gabbaatee ta'u. Mee akkam taatame? Mee akkam taate? Harka qullaa baatee irraa siriira, boruu siriira, du'uma lakkaa'u, du'uma lakkaa'u akkana. Al sossobiina wal sossobaati, dubbii ajaa'ibaati, wal sossobuu miti ilaala. Khudhuu hidrakum, tika keeysan qabadhaa waan ifiin tiisitan. Yoo isaan wasana asif bandhaa, faman ictada alaykum factaduu alayhi bimithli ma ictada alaykum. Nama daangaa si tarkaanfate daangaatti tarkaanfadhu jee bar. Haqa qurqaa baatee waa takka harkaa qabnu akkana nu godhan maarree nu godhan jettee Facebook irraa iyyuu faayidaa qabdu laata. Khudhuu hidrakum, tika keeysan qabadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tika keeysan qabadhaa, fanfiruu, baha hogguu baatan subaatan jamma jammaadhaan, biiti guutuun hogguu baatanii jamma jammaadhaan baha, aw infiruu jamii'a, takkaa bakkuma takkaa bahaadhaa jedhuma. Jamma jammaadhaan, tuuta tuutaan, murna murnaan akkana baha, aw infiruu jamii'an, bakka takkaa baha. Qabsoo tanaatiitu bakka lama qoodama. Gaafa fardul ayniitii fi gaafa fardul kifaayaa jira. Gaafa fardul aynii jedhan dubartiin illee marqaan gabbaatu gaafa kana humaatii miti. Marqaan dubartiin illee maraachisti gaafa kana. Marqaan illee baatu. Marqaan illee baatu numa baati gaafa kana. Gaafa fardul aynii jennu kana. Fardul aynii jedhan gaafa adawwiin ganda keessi qabattee, mana keessi seentee, ganda keessi seentee, dubara kee gudeeduudhaaf, ijoollee ta'e ajjeesuudhaaf, qabeenya kee saamuudhaaf, gaafa dirqiidhaan bakka teesse seenan, hoqqee si qaban, si saamu ba'an, gaafa kana namuu waan danda'uun ba'a jechuudha. Warri marqaa marqaan ba'a, warri ablee ableen ba'a duba. Akkana. Fanfiruu jami'an aw infiruu, gaafa gartee ammoo nagaa, gaafa halaala ofirraa ittisan murnuma tokko ba, fanfiruu subaatan, murna murna, murna tokko malee biyyi guutuun ba'a. Gaafa haati manaatillee si cinaa dhaabbattu. Akkana jette gaafa gartee dubbiin jabaatte. Billa qabannee dhaabbannee jaanii bara. Dubartiin sahabaa. Si gala amma akkana deemu qaban jaan. Si gala. Akkana baadha. Teessus sirraa naftu duuti. Dheessitus sirraa naftu suma ajjeesa. Maaltu sirraa maaltu turre wayyatu? Marqaa kee qabattee ijallee libsachiiftu. Yoo illee godhuu dadhabde itti darbiteetillee taatu ijuma tanallee libsachiiftu, xiqqoo adawwii sodaachisuun gaarii laala. Marqaan waa godhaa otoo ta'e libsachiiftullee hin baane. Sirrallee aanu libsachiiftee duutullee homaa haalaa jee. Wa inna minkum, isinirraa ni jira, laman la yubaxxi'anna, warra ricincicuu jira je, ricincicuu beeytu. Ricincicu ogguunii fi baha woo qabsoodhaa jira. Bakka kanaa gartee dirqama nu gaafatti yogguu ati jetteen ricincican jechuudha. Booda'aanu jechuudha. Ricincicuu beeytu booda'aanu. فإن أصابتكم مصيبة، warra munaafiqaati, garee munaafiqaati. Yoo isin xuuyte musiibatun, balaan yoo isin xuuyte, balaan isin xuuyte jechuu jira, rakkoon isin xuuyte, ummanni gartee isin miidhanii miidhamta, balarra buutan, maal jaa duba? Layaquulanna, ayata gadii san gad dabar ilaal, ayata gadii gad dabre achi wali hidhu. Layaquulanna, ni jaan, kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, akka nama isinii fi isaan jidduu jaalalti takkaan arkaminitti, takkaa waliin beeynee godhatanii jee duba. Aboo dur kadhannee dadhabne, kana dur kadhannee dadhabne, nurraa dhiisaadhaa jedhan jee duba. Yoo isin xuyxe, balaan cabxan sigaa, yoo rakkoon isinirra buute maal jaan? Ma كأن لم تكن، ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، تكا كرمون بينه أو جرى خنا في أدب ولا لا يند دبنه جان جدوبا، أكنا جان جدوبا. قال قد أنعم الله علي، maal jedhu achirraa ol deemi tamma bakka sirriirraa eegan gas jennee booda. قال قد أنعم الله، akka takkaa jaalaltii isin jidduu hin jirre. قال نجا قد أنعم الله علي، وربي نرك أنا نيمي الحمد لله جاجبه، إذ لم أكن معهم شهيدا، خنين إساني وجه چندكين هو الحمد لله ربي نرك أنا نيمي جابه. درين انت أجيد النبي متي جرا خنا خنا ديد النبي نندغاني أكرت هاني متي ياجي. Dhageeysemma akkasii. Wala in asaabakum yoo isin tuqe fadlun min Allah toloolinni Rabbi irraa ta'e yoo isin tuqe jechuun maali? Boojitanii isin mootanii ummata kana dhukkee irraa kaaftan. Akka ajaa'ibaa gootanii jechuun irraa injifannoon galtan takkaa'uu gartee waan gartee islaama gammachiisaa harkattan fadlun min Allah toloolinni Rabbi irraa ta'e achirraa utaalchisii yaa laytanii maal jedhu yaa laytanii yaa sheenaa ta'u kuntu ma'ahum osoo isaanii wajji islaama kanaa waliin ta'ee fa'afuuza fawzan caziimaa milkii guddoo odoo milkaa'ee ijaa jedhuba fa'afuuza milkaa'ee fawzan caziimaa milkii guddoo osoo milkaa'ee yaa boo yaa sheenaa ta'u hojii quba if nyaata jedhuba duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbatee jira duba. Aayata biraa keessatti dubbatee jira Rabbiin. Maal dubbate? وإن تصبكم حسنة تسوهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. دبر سنجر سورة عرف كان خيست يوني في بلان سنتويته وني قبضن جيبو بو duree kadhannee dadhabnee suuraa Al-Imraan keessa akka ajaa'ibaa dabarsine. Duree kadhannee dadhabnee miti jaan jee. Yeroo ifi gartee gaarii harkattan tusibkum sayyatun yoo hamtuun sin xuyte ni gammadanii. Yoo nifi gartee ammoo injifannoo harkattan ni rifatan jee duba. Munaafiqa jechuun nama ugguu islaamni jabaatee harkan takkaa'u waan takka harkee waan takka dhaabbatee takkaa'u jajjabina isaa harkee garaa kana ayyaasa laa rifatuudha. Garaa kana ayyaasaa siin jee. Garaa kana ayyaasa. Kana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Falyuqaatil fi sabiilillah. Aboo haala karaa Rabbi keessatti. الذين يشرون الحياة الدنيا. أبوها قبصاو. هالولو خرا ربي كيست الذين يسانون يشرون الحياة الدنيا ورقرتي بتتن جروا الدنيا تنا بالآخرة آخرا بتتني جيرة الدنيا قرتي قاند ردبرا الدنيا قاند واراني ورجي أكل دلقاجرو هالولو أني جهدوا وري آخرة فلته. ومن يقاتل في سبيل الله نمني قرتي لولي خرا ربي خيشتي لولي فيقتل أجيفمي أو يغلب تكاو أنجفته أجيفمي تكا أنجفتوس فسوف نؤتيه أجرا عظيما قالت قدانا إسخنا قلت جيراننا أجي ربي سبحانه وتعالى. أبسو قباتو تكا أنجفتو تكا si ajjeesuu takka ajjeesuu maabayda. Ajjeefattus injifattus yeroo hundaa'u so'amni kee sabatee jira. Akkuma hadiisa seeyaa keessa jirutti watakaffala Allah lilmujaahidiina fi sabiilihi in tawaffaahu an yudkhilahu aljanna aw yarji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu naa'ilan maa naal min ajrin aw ghaniima. Rabbiin warra qabsaa'ota karaa Rabbi irra qabsaa'u kan if qabeefi jira yoo du'e karaa Rabbi keessatti jannata seena. Takkaa'uuni deebi'a gara mana isaa deebi'a manarraa beetti waan harkatu harkatee deebi'a ganiima boojurra. Kana jee duba kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala kana jee jechi duba. Chitti dhaabnaga. Baarakallahu fiikum.